Keessanarraa an Jaallannee Gammadaati. Sagantaan nyaata addunyaa hojii gargaarsaa Itoophiyaa keessatti gaggeessuuf maallaqa isa barbaachisuuf iyyataa jira. Gabaasa oduu keessaa qabna. Feestivaalii aadaa Shinooyyeef Goobee jedhamu ka guyyootii 10f turu giddugala aadaa Oromoo magaalaa Finfinneetti argamutti eegalamee jira. Qophii waa'ee uummata Oromoo irratti dhiyaata. Uummata godina Arsii Lixaa keessatti sababa hanqina roobaatiin rakkoo beelaa keessa jiru gargaaruuf sagantaan gumaacha gargaarsaa dilbata darbe kana waldaa hawaasa Oromoo Minnesotaatti gaggeeffamee jira. Oduu booda gabaasa qabna. Biyyoota walwaraansi, walitti bu'iinsi yookaan waldhabiinsi keessa jiru laalchisee miidiyaaf gaazexeessonni akkaataatti gabaasuu qaban irratti marii torbee jalqabne har'a xumurra. Kanneeniif kabiroof hanga xumura sagantaa keenyatti nu waliin turaa jenna dhaggeeffatoota keenya. Piroodiwusariin tamsaasaarraa Faasiil Gabayyoo, oduudhaaf immoo gara Tuujubeettiin sin deebisa. Oduun galgala kanaaf qabnu kunoo. Itoophiyaa gama kaabaa keessatti walitti bu'iinsi babal'achuun bulchiinsa naannoo Affaariif Amaaraa keessatti uummata 300,000 manaaf qe'eerraa godaansisee uummata miliyoona 1.7 beelaaf saaxiluu sagantaa nyaata addunyaa beeksisee jira. Kanaafis maallaqa dabalataaf iyyateera. Gabaasa Maargareet Bashir ergite Jaallannee dhiyeessa. Sagantaa nyaata addunyaa yookaan WFP'n hojii silaa Itoophiyaa keessatti gaggeessuu fi maallaqa ramadatee ture waliin adda addummaa doolaara 426,000,000 uumuusaa ibsee jira. Kanaaf jecha waggaa kana keessa uummata miliyoona 12 gargaaruuf maallaqni barbaachisu akka kennamuufiif iyyatee jira. Jaarmiyaan kun kutaalee Tigraay waliin waldaangessan keessatti hawaasaalee jiraniif baatii kana keessa gargaarsa nyaataa kan hatattamaa raabsuu jalqabee jira. Mootummaan federaalaa kan Itoophiyaa fi bulchiisa naannolee waliin qindaa'uun karoora sagantaa nyaata addunyaa Affaar keessatti uummata 530,000 akkasumas bulchiisa naannoo Amaaraa keessatti uummata 250,000 dhaqqabuuf ture. Kanas gargaarsa barbaachisuu fi maallaqni argamnaan dabalaa deemna jedheera. Gama kaaniin Tigraay keessatti wabii nyaataa hammaataa jira kan jedhu sagantaa nyaata addunyaa gargaarsa nyaataa hatattamaa achitti barbaachisu uummata Tigraay miliyoona 5.2 dhaqqabsiisuuf michoonni keenya carraaqaa jiruu jedheera. Hanga torban 2 keessatti yeroo duraaf kaleessa konkolaataan gargaarsa fe'an gama seenanitti kuusaalee nyaataa sagantaa nyaata addunyaa fi michoonni isaanii achii qaban guutummaatti dhumutti dhiyaatee ture. Konkolaataan fe'umsaa sagantaa nyaata addunyaan gaggeeffamanii fi 100 caalan nyaataaf kanneen biroo lubbuu namaa oolchuuf gargaaran meetirik toonii 3,500 fe'anii turan. Mootummaan federaalaa fi aangawoonni bulchiisa naannoo Afaar akka konkolaattonni keenya nagaan Tigraay dhaqqabaniif walta'iinsa agarsiisanii ni simannaa ka jedhu sagantaa nyaata addunyaa haalli akkasii caalaatti ittiin fufu taanaan uummata miliyoona hedduu beelarraa baraarsuuf hin dandeenyu jedhee jira. Deltaa ka jedhamu akaakuun vaayirasii COVID-19 Itoophiyaatti argamuu ministiriin fayyaa Itoophiyaa beeksisee jira. Torban darbe keessa qofaa qorannaalee geggeessamaniin namoonni 8,000 ta'an vaayirasichaan qabamuu isaanii dubbate ministirichi. Akaakuun vaayirasichaa haaraan Itoophiyaatti argamuusaa ka beeksisan ministeera ministirii fayyaa Dr. Liyaa Taaddasa beeksisaniiru jechuudhaan tajaajilli oduu Itoophiyaa akka gabaase yoo ta'u, sabaa himaaleen adda addaa akka gabaasanitti torbanneen darban keessa namoonni Itoophiyaa keessatti weerara COVID-19 qabaman du'aniif jabaa dhukkubsatan baay'ee dabaluusaa ministirittiin beeksisanii jiran jechuudhaan Mallaskaachoo Ammahaa gabaaseera. Ministiriin dhimma biyya keessaa Sudaan kaleessa akka ibsetti meeshaaleen waraanaa saanduqa 70 ol eeyyama gurgurtaa meeshaa waraanaa qabu jechuun aangawoonni ibsuu isaanii beeksisee jira. Aangawoonni Sudaan akka jedhanitti meeshaaleen sun biyya ollaa Itoophiyaarraa xayyaaraan kaseenan gocha yakkaaf oola jechuun shakkuudhaan to'annaa jala oolchuu isaanii dhaabbati oduu Sudaan Suunaan gabaaseera. Saanduqi sun marayaa halkan agarsiisuu of keessatti kan qabu xayyaara Itoophiyaa akka daldalaan gamas kaseeni sanbata galgala ta'uu Suunaan gabaasee jira. Wixata kaleessaa ministiriin dhimma biyya keessaa akka jedhetti meeshaan sun qawwee 290 kan eeyyama daldalaa Waa'el Shaams Eldin qaba jedhee jira. Daandiin balalii Itoophiyaa qawween sun hojii adamootiif oolaa jedheera. Hariiroon Sudaaniif Itoophiyaa gidduu sababaa walitti bu'iinsa jiruun muddama keessa jira. Adda addummaan siyaasaa pirezidantii Somaaliyaa fi muummicha ministeeraa gidduu jiru rakkoo aangoo hoogganoota lamaanii uumuudhaan filannoo geggeessuu akkasumas haleellaalee shororkeessummaa ittisuuf danqaa ta'ee jira. Wixata kaleessaa muummichi ministeeraa Somaaliyaa Mohammad Hussein Rooblee. Hoogganaa dhaaba tikaa nagaa biyyattii aangoorraa kaasuudhaan qorannoo ajjeechaa ga'eessa umriin waggaa 24 kan Ikraan Taalii Farhaan kan kutaa dhaaba sanaa damee nageenya marsariitiif hojjetu ilaalchisee ragaa qabatamaa dhiyeessuu dhaban ittiin jedhan. Dhaabi tika nagaa Somaaliyaa torban darbe ajjeechaa Ikraaniif garee Alshabaabiin himate. Maatiif hoogganoonni garee mormituu ajjeechaa Ikraan ilaalchisuudhaan dhaabi tika nagaa ofiisaa harka keessaa qabaa jechuun sabaa himaa irratti maxxansuun komee isaanii ibsanii jiran. Ibsa marsariitii Alshabaab irratti Jimaata maxxanfameen dubbi himaan dhaabichaa waa'ee ajjeechaa sanaa quban qabuu jedhee jira. Hoogganoonni garee mormituu Roobleen gaazexeessaa Aljaziiraa duraaniif michuu dhiyoo pirezidaantichaa hojiirra rarraasuu isaanii simatanii jiran. Hoogganoonni waraana biyyattii dhiyaa Afrikaa akka Giinii gumii biyyoolessaaf heera biyyattii diiguun aangoo qabatan mootummaa ce'umsaa qindeessuuf waadaa seenan. Labsiin Wixata kaleessaa kan dhaga'ame innaa hoogganoonni waraanaaf aangoonni bulchiinsa pirezidaant Alfaa Kondee ka Dilbata darbe to'annaa jala oolanii waliin geggeessametti ture. Koloneela waraanaa ka ta'an Maammadii Dumbuuyaa mootummaan tokkummaa biyyoolessaa ni uumama jechuudhaan waadaa seenaniiru. Dumbooyaan akka jedhanitti yeroon ce'umsaa dhufaa jiru mallattoo abdiif Giinii ishee haaraa, akkasumas araarri uummata biyyattii gidduutti kan itti bu'u ta'a jedhan. Koloneelichitti dabaluudhaan aangawoota mootummaa irratti fuulleffatamuun hin jiraatu jedhaniiru. Sabaa himaa irratti suuraan argame pirezidaantiin Giinii Alfaa Koondee innaa koloneelli waraanaa Giinii televiziyoona biyyattii to'achuudhaan mootummaan diigameera jechuun labsan kutaa ittaanu keessa taa'anii turan. Miseensonni waraanaa boodarra ibsa baasaniin maanguddoon umrii waggaa 23 Koondeen miidhaan irra hin geenye, dooktara isaanii waliinis wal argaa jiran jedhan. Tokkummaan Mootummoota, Faransaayif Ekowaas battala hidhaa Giinii keessatti raawwatame balaaleffataniiru. Kan dhaggeeffataa jirtan Raadiyoo Sagalee Ameerikaa sagantaa Afaan Oromooti. Ministiriin dhimma alaa Yuunaayitid Isteetsi Antoonii Bilinkan sa'aatilee hanga tokko dura hawaasi addunyaa cicha Talibaan namoonni kanneen waraqaa ragaa imalaaf barbaachisu qaban yoo Afgaanistaaniin dhiisanii ba'uu fedhan akka eeyyamuuf gale arguuf jira jedhaniiru. Bilinkan Qaataariin ennaa daawwatanitti akka jedhanitti lammiiwwan Yuunaayitid Isteetsi kanneen lammummaa biyya lamaa qaban dabalate kanneen ammayyuu Afgaanistaan keessa jiran 100 ta'uu jedhan. Ministiriin dhimma alaa kanneen kanaan kallattiin wal argaa jiraachuusaaf tokko tokkoon isaaniif yoo isaan gamasii ba'uu barbaadan nama waliin hojjetu ramadeeraaf jedhee jira. Sa'aatilee 24 darban keessa Talibaan lammiiwwan Ameerikaa miseensa maatii afur qaban nagaadhaan biyyattii keessaa akka ba'an waadaa seene bahee jira jedhan Bilinkan. Bilinkan uummanni Qaataar erga Taalibaan Afgaanistaan keessaa aangoo qabatee as lammiiwwan Ameerikaa heddumminaan gamasii akka ba'aniif qooda isaan qabaataniif galateeffataniiru. Oduun galgala kanaaf qabnu.